odeeffannoo dogongoraa waraqaa sagalee filannoo kutaa mana maree 67A sababa dogongora barreessaatiin kaawuntiin Raamsee waraqaawwan sagalee filannoo namoota hin argamne kan kaadhimamaa du'ee tokko akka kaadhimamaa paartii rippaabilikaanota aanaa 67A mana maree bakka bu'oota uummataa Mineesota ta'uu isaa dogongoraan tarreessu kenne. Dhimmichi waraqaawwan sagalee filannoo hunda naannolee 11 kan kaawuntiin Raamsee aanaa 67A keessatti argaman of keessatti qabata. Dhimmichi kan adda baafame erga sagalee filannoo namoota hin argamne eegalan booda. Waraqaawwan sagalee filannoo Beverlii Peterson akka Scott Hazel Greif osoo hin taane akka kaadhimamaa paartii rippaabilikaanota kutaa mana maree 67A'tti dogongoraan tarreessa. Dhimma kana sirreessuuf kaawuntiin Raamsee waraqaawwan sagalee filannoo haaraa sirreeffame naannawaa dhiibbaan irra ga'e keessatti ni kenna. Mineesota keessatti filataan kamiyyuu waraqaa sagalee filannoo nama hin argamne kennuu guyyaa filannoo dura hamma 7 waraqaa sagalee filannoo isaanii haaraadhaan bakka buusuu danda'a. Waraqaawwan sagalee hundi kan filannoo osoo hin argamanii fi qaamaan kennamu onkoloolessa 3 booda kaadhimamtoota sirrii ta'an ni tarreessa. Waraqaawwan sagalee filannoo sirreeffaman kennamu osoo hin eegalin dura waraqaawwan sagalee filannoo namoota hin jirre 1,198 dogongora qaban filattootaaf ergamaniiru. Odeeffannoo filattootaaf murtee mana murtii waliigalaa Mineesota irraa kenname hordofuun kaawuntiin Raamsee filattoota hundaaf waraqaa sagalee filannoo bakka bu'iinsa sirreeffame ni kenna. Filannoowwan filattoota waraqaa sagalee filannoo sirrii hin taane argataniif kunooti. Yoo isin hanga ammaatti waraqaa sagalee filannoo nama hin argamne hin gaafanne ta'e waraqaawwan sagalee filannoo bakka bu'iinsa onkoloolessa 3 booda argaman kaadhimamaa paartii rippaabilikaanota ulaagaa guutuu kutaa mana maree 67A haala sirrii ta'een tarreessa. Waraqaa sagalee filannoo nama hin argamne gaafachuu dandeessu. Akkasumas sagaleen keessan dogongora kanaan dhiibbaan irra hin gahu. Yoo waraqaan sagalee filannoo sirrii hin taane fudhattan garuu hanga ammaatti sagalee hin kennine. Maaloo waraqaa sagalee filannoo sirrii hin taane gataa? Akkasumas ofumaan bakka bu'aan isiniif ergama. Waraqaan sagalee filannoo bakka bu'uu kaadhimamaa paartii rippaabilikaanota sirrii kutaa mana maree 67A Scott Hazel Greif ni tarreessa. Yoo dursitanii waraqaa sagalee filannoo sirrii hin taane deebistan, filattoonni waraqaa sagalee filannoo sirrii hin taane argatanii fi dursanii sagalee kennan sagaleen isaanii lakkaa'amuu fi sirrii ta'uu isaa mirkaneessuuf filannoowwan hedduu qabu. Filannoo 1. Waajjira filannoowwan kaawuntii Raamsee 65-16-21-71 irratti bilbiluu fi hojjettoota filannoowwanii waraqaa sagalee filannoo bakka bu'aa akka barbaadan beeksisuudhaan waraqaan sagalee filannoo jalqaba keessan akka hin lakkaa'amne filachuu dandeessu. Waraqaan sagalee filannoo bakka bu'iinsa maqaawwan sirrii qabu kaadhimamtoota aanaa 67A waajjiraalee biiroo waraqaa sagalee filannoo hundi isiniif kennamu. Waraqaan sagalee filannoo jalqaba hin lakkaa'amu. Sana booda waajjiraalee waraqaa sagalee filannoo hundaaf waraqaa sagalee filannoo bakka bu'aatiin irra deebitanii sagalee kennuu ni dandeessu. Waraqaan sagalee filannoo bakka bu'aan ni lakkaa'ama. Filannoo 2. Yoo waraqaan sagalee filannoo keessan akka hin gatamne filattanii fi kaadhimamaa du'eef sagalee kennitan, sagalee keessan aanaa 67A'dhaaf kennitan hin lakkaa'amu. Sababni isaas kaadhimamichi aangoodhaaf ulaagaa hin guutu. Filannoon keessan waajjiraalee biroo kamiifuu waraqaa sagalee filannoo jalqaba keessan irratti gootan waraqaa sagalee filannoo bakka bu'iinsa irratti waraabame ni lakkaa'ama. Haala akkasii keessatti sagalee aanaa 67A irraa kan hafe sagaleewwan jalqaba keessan hundi ni lakkaa'amu. Filannoo 3. Yoo waraqaan sagalee filannoo keessan akka hin gatamne filattanii fi kaadhimamaa du'e irraa kan hafe nama biraa 67A'dhaaf filattan sana booda sagaleen keessan aanaa 67A'dhaaf kennitan ni lakkaa'ama. Sababiin isaas sagaleen jalqaba kaadhimamaa ammallee aangoo qabaachuuf ulaagaa guutuuf waan kennameef. Haala akkasii keessatti aanaa 67A dabalateef waajjira tokkoon tokkoon waraqaa sagalee filannoo irratti filannoowwan keessan hundi waraqaa sagalee filannoo bakka bu'iinsa irratti waraabamanii ni lakkaa'amu.